Oromoodhaa eenyu yeroo ammaan tanaa kana beektanii? Diinni qabsoo Oromoodhaa guddaan gantoota maqaa Adda Bilisummaa Oromoodhaatiin, maqaa hogganaatiin deemaadhaa ture, warra arra Biltsiginnaa jalatti galee dhiiga Oromoodhaa laaqqachaadhaa jiru. Galaasarraa eegalee garee qaaccaadhaa, garee qaaccaa jedhamtu. Jarri kuni waraana keessatti nama ifii recruit godhataniiti, nama ifii keessa kaa'atanii Waraana Bilisummaa Oromoodhaa kan amma jiru kana diiguudhaaf halkanii guyyaa dalagaadhaa jiran. Akkamitti waan jiru siima. Akkamitti waan jiru. Gareen amma Finfinnee galte ABO'n hiiltanii fi ABO'n soodareedhaatii fi ABO'n maalii jennee hayyaamnu kuni achi taa'aniiti qabsoo Oromoodhaa tana naaffisuudhaaf halkanii guyyaa dalagaadhaa jiran. Halkanii fi guyyaa dalagaadhaa jiran. Galaasaa faa warra filmaataaf deeme. Mootummaan Abiy sirri jirti, anis filmaataafin fiigaa, lafaan keessatti qabsaawaa turettiin fiigeti, maali, Harawaaca dhaqee Harawaacatti dorgomee moohadhe jee taa'u jira, amma mootummaa ta'uudhaaf eegu jira. Leencoo fi Diimaa Naggoofaa warra Abiy kana aangoo irra qabee qabee harkaan dadhabee waa takka qochumatti hafe jechuudha, manguddummaadhaan maqaa if belleessee jechuudha. Warri maqaa ABOtiin biyya keessa jiru hundinuu xuraawaadha. Jarri kun garuu waraana keessa turan, adeemsa waraanaa beekan, akkaataa ijaarsa Waraana Bilisummaa Oromoodhaa beekan, lafa Oromoodhaa tarsiimoo gaara isiidhaa beekan, akkaataa itti ummataa wajjin wal qunnamaadhaa turan beekan, akkaataa itti ummata Oromootti dhihaachaa turan beekan, akkaataa itti maadhee ijaarachaadhaa turan beekan. Jarri kun taa'aniiti odeessa mootummaadhaaf kennanii sabboonota Oromoodhaa akka itti qaqqabuu dandeessan, hii akkana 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 yoo kana gootan. Qabsaa'ota kan alaa galchuu dandeessan yoo akkana gootan akkana gootan. Tarsiimoo lolaa keessatti illee hogguu loltan yoo haala kanaan loltan irra aanuu dandeessaniiti waraana Abiy gorsaadhaa jiran Finfinnee ta'anii. Jarri kun diinni Oromoodhaa naqarsaan qabsoo Oromoodhaa kaleessa arraas jara kana jechuudha. Kalees arraas silaa manguddoodha, silaa kabajamuudha qaban. Silaa nagaan silaa nagaan ta'ani Oromoon kabajaadha qabdiif. Garuu isaaniitu kabajaa ifirraa fuudhaadhaa jira jechuudha. Maal godhuudhaan? Oromoo salphisuudhaan, dhiiga qeerroo Oromoodhaa gad naquudhaan, Oromiyaa saamsisuudhaan, maqaa Oromummaadhaatii fi Oromellee belleessuudhaan isaantu kabajaa san firraa fuudhaadhaa jira. Anaa miti. Isaantu ifirraa fuudha. Duraan kabajaa guddaa qabnaaf. Yoo xiqqaatte gaara turan, qabsoo Oromoodhaa keessa turan, xiqqoo kabajuudha qabna, xiqqoo irraa if eegaadhaa turre. Garuu ammaan tana wanni amma dhiheenya kana tahaa jiru Waraana Bilisummaa Oromootiin leenjisaa jiran Taayyeen faan. Waraana Bilisummaa Oromoodhaatiin leenjisanii alaabaa harka kaa'anii bifalleedhaan akka Waraana Bilisummaa Oromoodhaa fakkaatan if fakkeessanii qotee bulaa keenya basaasuudhaaf deeman. This is old fashion. Faashina dulloomaa, faashina TPLFs ittiin dalaydee yeroo meeqaantam itti fail gootee jechuudha. Waan kana warri godhaadhaa jiru eenyu? Manguddoo qabsoo Oromoodhaa keessa turte ta arra qochumaadhaan garaadhaan bitamtee Finfinnee teessu tanaatu waan kana dalagaa jira jechuudha. Waraana ijaaraadhaa, Waraana Bilisummaa Oromoodhaa uummatarra oofaa, sabboonota basaasaatii qabsiisaa jedhaniiti waan badaa kana ilaala. Mee ilaala manguddootu yaaddu. Mee wahuma manguddootu yaaddu mee ilaala. Edaanuu kaleedhaa hin beekne malee warri kun qochumaadhaaf dalaga. Edaa qochumaadhaaf gaara turan. Waan beekan, waan silaa waraana kanaan cabsan, waan silaa beekan hundaa'u mootummaadhaaf himan. Tarraa maayyeefti maan tana waraana jaaruudha. Waraana ABOdhaa jedhanii Taayyeen faan gaaratti waraana jaaratanii sabboonota Oromoodhaatiin qabu. Uummanni Oromoodhaa kana akka gaarii beeka. Waraanni Bilisummaa Oromootis kan irra aanuudhaaf dammaqina gahaadha qaba. Caasaa mataa ifii qaba. Maadhee mataa ifii qaba. Akkaataa itti uummata qunnamuu beeka. Karaa itti irraan uummata qunnamu akka gaarii tolchee beekaa jechuudha Waraanni Bilisummaa Oromoodhaa jala keenya. Garuu dalagaa jara kanaa, dalagaa manguddoo kashlabbee, manguddoo kalee kabajaa turre ta arraan tana ifi if xiqqeessite, ta ifi if salphifte, haga nama isaanii qabsaawaa fakkeessanii waraana keessatti erganii waraanaan jeeqan takka arra kan isiniif hima dhaggeeffadhaa. Hanga Abiyyi wajjin ta'anii Waraana madditti jaaratanii yookaan waraana keessallee, waraana keessattillee nama ergatanii qabsaa'aa fakkaatee akka waraana seenee waraana kana diigu. Arra rakkinni waraana keessatti arkaadhaa jiru, maaliifin aangorraa ka'ee, maaliifin an muudaminii, maaliifin ta'een, kuni rakkina achirraa Finfinneerraa gantoonni kun gad ergeetu waraana keessa seenee arraan tana rakkoo tanaan gad dhufaadhaa jira. Marroon hoogganuun hin ta'u, marroon haaraya, marroon ijoolleedha. Akkamitti osoo inni dhugaasaan jiru marroon hooggana ta'a? Wanni kun waan Finfinneerraa ka'e beekadha. Kaleedhaas isi yaachisuudhaaf. Gaafa Addi Bilisummaa Oromoodhaatii fi qaaccaan addaan fottoqan bakka lamatti. Gaafa 2002, gaafa garee Galaasaatii fi garee Daawwit, garee Maarreetii fi garee Maarreedha maqaadhaaf jecha wal dhabanii, aangoodhaaf qochumaadhaaf wal dhabanii, waan santu ammallee akkeessa deemee akkamitti dhugaasaan aangoon qabatanii, akkamitti dhugaasaan hin hoogganne. Dhugaasaan qabsoo keessa turee jira, yes, garuu dhugaasaan hoogganan ta'uu maantan sar'anuu duraan dhaabbadha. Dhugaasaan hoogganuu hin danda'u. Ijoolleen ammaan tana waraana hoogganaa jirtu ijoollee qubee generation, ijoollee amma lafaa haate, ijoollee onnee qabdu, ijoollee ariitee qabdu, ijoollee dheessitee baatu, ijoollee caccabsitu. Ijoollee akkanaati. Oromoon itti gammaddee jirti. Oromoodhaaf taatee jirti. Qabsoo if duratti oofaadhaa jiran, duubatti harkisaan jiran. Dhugaasaan amata meeqaantam Harargee gammoojjii keessatti waa meeqa dalage. Arra hoggana woboodhaa ta'ee nin fakkaattu. He cannot. He cannot. Hoggana ta'uun umriidhaan keessa turuudhaa miti. Rakkinni maan tana, rakkinni ma karaa zoonii kibbaa kanaa mul'achaa jiru yoo isiniif gale, keessa detail gabbu'uun barbaadu. Rakkinni amma mul'achaa jiru kuni rakkoo achirraa haatisan. Maaliif dhugaasaan maa hoogganan ta'e? Dhugaasaan hoogganan ta'u rakkina. Dhugaasaan hoogganan ta'u. Dhugaasaan waan hoogganan ta'eef silaa guyyaa guutuu naasa'u. Garuu amma dubbachuu hin barbaadu. Sinaa darraa taa'e. Waan dhugaasaan hoogganan taaneef sababbii kumaantamaa jira. Sababbii kumaantama hin ta'u. Ijoolleen dargaggeessi kun qabsoo Oromoodhaa hoogganuudha qaban. Dargaggeessi kun qabsoodhaan deemuudha qaba. Sammuun jijjiiramtee humna haaree, sammuu haaree, istiraateejii haaree qabaachuudhaatu arra qabsoo Oromoodhaa hangam takka if duratti furgaasaadhaa jira. Warreen qabsaa'aa fakkaattanii waan kana waan kanaaf tumsaadhaa jirtan yoo dhaabdan, yoo Oromoodhaaf yaaddan, waan kanaa dhaaba. Yoo Oromoon bilisoomuu barbaaddan, yoo maqaan barbaanne, yoo saba kanaaf yaaddan, warreen fakkaattanii qabsoo Oromoodhaa diiguudhaaf maaliif abaluun hin aangawin, maaliif abaluun hogganneen, waan kana Oromoon arra keessaa ba'uu qabdu. Yoo arra keessaa hin baane yoom keessaa baana? Yoom keessaa baana? Yoo arra kana hin dammaqin, yoo arrallee waan xixiqqoo tana bira kutin, yoom keessaa bahuudhaaf teenya? Yeroo qabsoon teenya sadarkaa kanarra geessee jirtutti gaddeebitanii garee qabattanii deem waan akkanaa kana ka diinaaf hulaa saaqu. Isinis warri waan kana dhoysaadhaan irratti hojjechaa jirtan abbootii garaa tan Finfinneetti Abiy Ahmed bitatee ergatu tanarraa garaagarummaa takka illee hin qabdan. Tan dhugaarraa hin deemnu. Dhugaan gaafni addaan babbaqaysinee walitti himnu dhufuudhaaf as deema. As deemu jira. Warreen garee dhugaasaa bafakkoo taatanii ala kanaa maal inni ala kanaa guuramu hundinuu gaafa Finfinnee dhaqee jira. Waan kana dura 7 duraa seen jira. Galaasa dhaqee galaasaan maallaqa seen dorgome. Maallaqa alaa woboodhaaf guurameeni galaasaan filmaataaf Abiyyi wajjin dorgome. Maallaqa alaa woboodhaaf guuramuuni dhugaasaan Keeniyaa ta'a. Jara keenya, yoo arrallee waan akkanaa kana walirratti hojjenne, dhugatti Oromoodhaaf yaadaadhaa jirra. Dhugatti qabsoon tun akka fiixa baatu barbaadaadhaa jirra. Maaliif waa akkanaan? Haasawaa golicha dheengeedhaa keessatti kalee golichi dheengeedhaa akka wobitti warra qabsoo tana keessa ture, warra umrii isaanii qabsoo dabarse, warra akka jaalle dhugaasaa maddi qabanii jaa. Achi keessaa waatu naa gala. Golicha dheengeedhaa dhugaasaan dammeeffateeti ammaasii waan 2002 godhan san irra deebi'uudhaaf deeman. That's not going to happen. Ijoollee ammaa tana keessatti wanni sun deebitee hin dhuftu. Garee qabachuudhaatu isin keessaa mul'ata. Sanuu dhiphummaatu isin keessaa mul'ata. Kashlabbummaa isin keessaa mul'ata. Dhugaasaa yooni dandeettii qabaatee qabsoo Oromoodhaa fuulduratti furqaasuu danda'e, rakkoo irraa hin qabnu. Garuu hin danda'u. Takka, umriidhaan wajjin. Lamada, Oromoo birattis credit hin qabu. Amata 17 kan argee ture keessatti credit gaarii hin qabu. Beekaa taatuu, wallaalaan taatuu, yakkoota dalagee jira. Ummata san biratti fudhatama hin qabu. Ummata Arsii biratti fudhatama hin qabu. Yakkoota dalagamee jira. Lamada, dandeettii maasii yeroo ammaan tanaa kana waraana hoogganuudhaa qaba? Hin qabu. Hin qabu. Akkamitti inni hoggana WBO ta'uu qabaa turee jira, akkas ta'ee jira, nuti warri ganda kanaa isa deeggarraa, isaan nutti aanaa? Ani Marroodhaa fi kanatti aanu ka ganda kanaatti walqixa aanan Oromoodha. Oromoodha. Isinii magaalatti wal qoodee, ganda wal qoodee, kun ta'uu qabaa, sun ta'uu qabaa. No. Qulqullummaan tanaaf gaariidha. Qulqullummaan tanaaf gaariidha. Ani akka Oromootti Dhugaasaadhaa fi Marroon anaaf addaa miti. Garuu dandeettiidhaaniin madaala. Qabsoo keessatti namni gandummaadhaan, gosummaadhaan waliin madaala. Rakkinni amma dura gaafa qaaccaadhaa dhufe asirraa ka'e jechuudha. Garee Galaasaatii fi garee Daawit Ibsaa jedhanii. Wanni sun irra deebitee kana booda hojjetamuu hin dandeessu. Hojjetamuu hin dandeessu. Arra warri odeessa mootummaadhaaf kennee akka Waraana Bilisummaa Oromoodhaa adamsan, akkatti qaqqaban, akkatti sabboonota lafarraa haxaawanii hidha guuran, ajjeesan, warreen istiraateejii lafa kaa'u jiru hanga beekanitti hogganoota qaaccaadhaa kana. Hogganoota warra maqaa ODF hin galee garee Leencoodhaatii fi garee Galaasaa fa'a, garee Abbaa Nagaa Jaarraa fa'a, Leencoo Baatii fa'a, Hassan Hussein fa'a, Amiin Jundii fa'a, Araarsoo Biqilaa fa'a, Atoomsaa fa'aadha. Ana isiniif himu. Isiniif himu. Atoomsaa fa'a warra umrii isaa gaaratti dabarse. Araarsoo Biqilaa warra umrii isaa guutuu gaaratti dabarse. Galaasaa Dilboodhaa ka umrii isaa walakkaa ol gaaratti dabarse. Abbaa Jaarraa, Abbaa Nagaa fa'a. Warra kana, warri tooftaa kana baasee diinaaf basaasa qopheessee, waraana leenjisee, haala kanaan uummata keessa deemaa qaqqabaa jedhee waraanatti himaadhaa jiru, diinatti himaadhaa jiru isaan kana jechuudha. Ka dhiiga Oromoodhaa gannaqaa jiru, kan maasii dhiigni Oromoodhaa akka hin qoorre maasii irra dalagaadhaa jiru jara kana. Jarri kun gantoota. Gantoota. Qabsoo keessa turuun qabsaawaa sin gootu. Qabsoo keessa bara lakkaawwachuun goota sin gootu. Silaa qabsoo keessatti bara lakkaawwachuun goota nama goote, Araarsoo Biqilaa fa'aadhaatu goota. Leencoo Lataa fa'aa goota. Galaasaa Dilboo fa'aadhaatu goota. Jara keenya, dhageeffadha. Dhugoon itti himna. Garuu bara lakkaawwachuun haalumaa simmijaayin malee kaleedhaas namni arraan tana garaadhaan bitamee saba isaa gurguraa jiru, kaleedhaas sila haalli si mijaa'e bitamteetuma saba kee gurgurta. Warri si jalatti wareegame kumaantamaan lola naqxee ficiibsame itti gaafatamuudhaaf teessan isin kun. Itti gaafatamuudhaaf teessan. Qabsoo itti na amaninitti arra kan Oromoon osoo hin bilisoomin galtanii diinaaf hudduudhaaf dinii daleeydan, qabsoo ittiin amaninitti uummata keenya fixaadhaa turtan jechuudha isin. Sanis itti gaafatamuudhaaf teessan. Garaa keessaniif jecha qabsoo ifii ittiin amanitti uummata keenya fixaa turtan. Arraan tanaas wanni godhuudhaaf isin tattaafachaadhaa jirtan kana garuu itti milkooytan. Garuu itti milkaa'uudhaaf hin teessan. Waraanni immaan tana maqaa Waraana Bilisummaa Oromootiin leenjiftanii gaara keessa bobbaaftan, ganda keessa bobbaaftanii, dhageeffadha akka gaariitti, ganda keessa bobbaasanii. Of course, Waraanni Bilisummaa Oromoodhaa uummata irraa jiraata. Uummata ifirratti hirkata. Nyaataa dhugaatiin isaa, jireenyi isaa uummatarra. Kana godhachuudhaaf maadhee mataa fi ijaarateeti akkaataa itti uummata qunnamee nyaatarraa fudhatu, odeessarraa fudhatu, maadhee isarraan karaa ifii qabaa jechuudha. Waraanni amma leenjisee, Taayyeen fa'aa leenjisanii maanta Oromiyaa keessa facaasan kuni Waraana Bilisummaa Oromoodhaa fakkaataniiti uummata halkan kaasanii nyaata nuu kenni, akkana akkana bakkanaatiif deemnaa, waraanni mootummaadhaa eessa jira, kaampii waraana mootummaa naannoo kana jirti, bulchaan ganda kanaa yookaan kaabineen ganda kanaa eessa jira, mee eenyu ka ganda kana keessaa basaasee isa rakkisaadhaa jiru jedheeti uummata keenya qotee bulaa miskiina gaafachuudhaa deema. Maaliif hidhuudhaaf, ajjeesuudhaaf, waan biraatiif miti. Kunoo ABO harkanne, kunoo kun ABO deeggaraa gabbanii qawweedhaan dha'uudhaaf. Shira kana gantoonni kun wajjin dalagaadhaa jira. Taayyeedhaa wajjin, Leencoo Lataa faan, Galaasaa Dilboo faan, Araarsoo Biqilaa faan shira kana wajjin dalagu jiran, Abbaa Nagaa Jaarraa faan, Amiin Jundii faan shira kana wajjin dalagutti jiranii jechuudha. Akkana godhaa. Yoo akkana gootan uummanni Oromoodhaa waraana isaanii ni jaalata. Yoo ati qoonqoo gaafatte siif kenna. Qoonqoo sii kenninaan inni sun deeggaraa shaneedhaatii beeki, qawweedhaan dhahee mataa facaase. Kaampii waraanaa isiirtu jeessu yoo si gaafate garsiise dhawe. Warreen mootummaadhaaf dalagumee isin keessaa eenyu faadha? Nuu xoqqoma. Mataa keessa dhawa yoo isin hime. Kanaani uummata keenya fixuudhaaf ammallee istiraateejii haaraan as banii dhufaadhaa jiranii jechuudha. Kanaafin gaqqabee irraa dubbachuu barbaade. Diinni Oromoodhaa guddaan isaan. Wanni dhiheenya kana ammaan tana interview golcha dheengeedhaa godhe san achirraa walitti hidhaa. For sure achirraa walitti hidhaa. Haasawa isarraa kalee dhugaasaa dhadhaadheessa. Dhugaasaa, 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 dhugaasaan Finfinneetti galee Daawit fa'aa wajjin gaddeebi'ee zoonii kibbaa dhufee, sanboodaan ijoolleen dargaggeessee waraana hooggantuu ciminaan duratti as baatee dhufuudhaa wajjin marroon dhaga markatee, hawaasa birattis fudhata markatee, waa hedduudhaa jira. Beekadhaa, qabsoo keessatti an qabsoon bara umrii kee guutuutti laffee ijoolleen na boodaa dhuftee narra jabaatti yookaanis uummata biratti fudhatama harkattee, uummata biratti jaala harkatti, namni obboleessaa fuuni naafaa. Beekadhaa. Wanni deemu jira. Realityn jirtu kana. Dhugaan jirtu kana. Wanni waan keelloo miidiyaan kalee haasawe OPDO'n takka ta share hin godhin hin jirtu. OPDO'n takka ta share hin godhin hin jirtu. Dabballeen ganda keessalleen, aangawoonni wayyaan sila akka Taayyee kunfalleen, Shimallis irraa eegalee, warri maqaa fi baafatee fi warri maqaa addaa baafate hundinuu OPDO'n gammaddee share goote. Maaliif share goote? Achi keessatti wal qabanii? Garee garee ammaan tana aangoon nuun malee tanaa wajjin OPDO walitti hidhata qabdi, wal quba qabanii, karaa kamiin, eenyurraan, hoggana kamirraa walitti hidhaadha? Kana hunda xiinxallee gabbuun ilaaluu qabna. Gabbuun akka gaarii ilaaluu qabna. Maaltu haasawameedhaa miti. Haasawni kun akkamitti dhufe? Maaliif OPDO'n as baatee dura share gooti? Miidiyaa Oromoodhaa OPDO'n yoomii as share gooti? Yeroo sagantaan sun eegaluudhaaf deemu hoo OPDO'n akkamitti eeggatte? Akkamitti beekte? Sagantaan eegalee deeqaa meeqa booda share godhuu eegalan? Wini kan hunda keessa gabbuunee ilaaluudha qabna jechuudha. Kan hunda gabbuunee wanni kun xurreen isiidhaa Galaasaadhaa fi jinniin akkasii walitti hidhamteeti achirraa deemtee marabni kuni dhufee Keeniyaa seene jechuudha. Zoonii kibbaa akkasi seene. Odeessi walakkaa kana odeessi deemaadhaa jira, informationni deemaadhaa jira, wal quba qaba jechuudha. Dhugaa Oromoo irraa waliif hin kaanu. Dhugaa irraa waliin kaanu. We know what happened. 2002 gaafa Gishuu Jaarraa faan zoonii kibbatti ajjeefaman waan ta'e maaltu ta'e? Ijoolleen booda kanaan beektan. Gaafa qaaccaadhaa fi awwaala adda fottoqan maaltu uumame? Maaltu ta'e? Kana akka gaariitti keessa gabbuunee ilaaluu qabna jechuudha. Har'a waraanni Oromiyaa guutuu keessa wal gahee jira. Waraanni bilisummaa Oromoodhaa Oromiyaa guutuu wal gahee jira. Waraanni waraana kanarraa sodaa guddaa ka qabu eenyu beektani? OPDO caalaa warra waraana kana basaasaadhaa ture. Warra icciitii waraana kanaa diinatti himaadhaa ture. Warraan ammaan tana maqaa isinii dhahe kanaatu sodaa guddoo qabu. Maaliif? Silaa akka isaaniiti waraana kana balleessan. Silaa akka isaaniiti Oromoon bilisoomteetii Finfinne galtee Abiyyi harka dha'uu qabdi. Marroon faanis. Abiyyi harka dha'uu qaban. Silaa akka manguddoo kanaati. Oromiyaan bilisoomte kana booda wanni barbaadan hin jirtu. Finfinne galanii Abiyyi harka dha'u. Viva Abbichuu, viva Abbichuu, viva Abbichuu. Qoqqoo jennaan akkas niyaan isaanii sun hin milkooyneef. Warra akka san hin milkooyneef godhe waraana bilisummaa Oromoodhaa kana balleessuudhaaf tattaaffii hin godhin hin qabdu manguddoon tun jechuudha. Hin qabdu. Kanaafuu waraanni kun guyyarraa injifachaadhaa duratti deemuun waraanni kun injifachaadhaa duratti deemuun jara kana lubbuu qeensa galchite. Waan goone waan godhan beekaniimi waan goone ni beekna. Yakka dila kana irratti dalaynee waraana kana balleessuudhaaf waan hin godhin hin qabnu ees dachi seenna moo sami seennaa lubbuun qeensa galtee jirti jechuudha. OPDO caalaa ammaas Oromoo balleessuudhaaf qabsoo Oromootis balleessuudhaaf warri hojjechaadhaa ture jara kana. Silaan keessa gabbee dubbachuu barbaade danda'e hedduu hedduu hin barbaadu. Waa hedduu dhaabbata. Yoon keessa gabbee dubbadhe waan caasaa Finfinnee irraa asitti hidhaadhaa kana silaan keessa gabbee dubbadhe waa hedduu dubbata. Waa hedduu tolaasi waa hedduu badaasi. Garuu akka waan banne waan hin barbaaduuf keessa gabbee dubbachuu hin fedhu. Keessa gabbee dubbachuu hin fedhu. So Oromoo diinni kee guddaan gantoota keeti. Diinni kee guddaan warra maqaa qabsoo tanaatiin gaara turee arraan tana Finfinne galee ganda keessa yaa'ee hambaa diinaa nyaatu kana. Isaan waraana bilisummaa Oromoo dhageeffadhaa. Diinni keessan guddaan gantoota isin keessaa gale. Diinni keessan guddaan warra waan hin beekne irratti kalee qabsoo Oromoodhaati hogganna je'ee gaara keessa ture kaarraan tana galee qorii diinaa arraabaadhaa jiru kanaatu diina keessan. OPDO caalaa OPDO waa'ee waraana bilisummaa Oromoodhaan beektu. Adeemsa waraana bilisummaa Oromoodhaan beektu. Akkami sossohan beektu. Warreen odeessa kana kennaadhaafii jiru gantoota isin keessaa galee jechuudha. Sii galee? Akkasii uummanni keenya kabii keessa jirtan if eeggadhaa. If eeggadhaa. Tooftaa hedduu isin haamu jira. If eeggadhaa. Bilisummaan dhiyaattee jirti. Gaafa bilisummaan dhihaatte rakkoon wal xaxxee dhufti. Wal qabdee dhufti rakkoon. Dhumaatiin namaa heddummachuudhaan malchiisa. Wareegni heddummachuudhaan malchiisa. Warri kun gareen Abiyyiis abdii kutattee jirti. Aangoo irraa akka kaatu dhibbeetti abdii kutattee jirti gareen Abiyyiis. Warri Abiy deeggaree biyya galees abdii kutatee jira. Kan hubadhaa. Namni abdii kutate waa balleessuu malee waan tolchu hin qabu. Namni gu'a abdii kutate way balleessa. Lubbuu namaa balleessa, qabeenya namaa balleessa, lubbuu ofii balleessa, qabeenya ofii balleessa, waa hedduu laata. Maaliif abdii kutatee jira. They gave up. Abiyyis abdii murate warri isa deeggaree isa jalaan waarkannaa, isa jalaan qorii diinaa arraabnaa, isa jalaan gartee tokko jiraannaa, isa jalaan aangoo wayii hirkanna jedhee yaadaa tures hundinuu abdiin cittee jirti. Abdii kutatee jiran. Kanaafuu karaa badiidhaa deemaadhaa jiran. Karaa badiidhaa. Uummanni keenya yeroo kana hizaabarra if eeguudha qaba. Hizaabarra if eeguu, if eeggannaa godhaa. Diinni keessan karaa hedduun dhufaadhaa jira. Karaa hedduudhaa isin dhufaadhaa jira. Waan waraana jedhanii taayyee leenjisee ganda keessa facaasan kana ittiin milkaa'u. Uummanni keenya irraa if eegaa. Irraa if eegaa. Waraanni bilisummaa Oromoodhaa caasaa mataa ifii qaba, maadhee qaba, akka itti deemu qaba, naamusa deemuu qaba, karaa itti isin ittiin dhufu qaba jechuudha. Ijoolleen waraana bilisummaa Oromollee wanni hubachuu qabdan. Yooni dhayxanii bakka maadhee hin qabne nyaata gaafattanii uummanni isin dide uummanni waan isin dideef beekaa. Karaa itti karaa uummanni isin beekurraan itti dhaqa. Diinaatu jira. Diinaan maqaa keessaniin deemaadhaa jira uummata keessa. Kanaafuu karaa itti uummanni isin beeku if dura caasaa diriirsaadhaa. If dura maadhee ijaarachaadha. Akkaataa itti hawaasaan wal qunnamtan isinuu ni beektan. Kanumaan jechuudhaaf dhufee fayyaa ta'a injifannoon ta'u uummata Oromoodhaati. Haalammaa deemnu kanaan baatii 2 3 September kana dabarru October wal harkaan teenya Finfinneedha. Akkanumaan ja'a, fayyaa gaarii keessa tura.